amma illee waan biraa fiddaa waan biraa taasoftaa guri maalan haasa hin beekan waan taasoftu amma waan biraa taasarta amma maalan haasa hin argite waan haasofne sujjamma waan haasofne waan akka haasa'u mirgan qabaa sujjamma mirgan waan namaa hin haasa'ini waan kee dalagadhu aga namaa kaleessa nan deemannan na dhoowwite miti harrammoo miidiyaa kiyya irratti waa'ee namaatiin ala waan biraa yoo naasa'e rakkoon qabu miti waa'ee kiyya naasaadhe miti singalchu bakka ani waan namaa sana dhaga'u jecha namaa dhaga'u waan namaa suma dubbatu akkuma samuuna si dhogu samu waanuma namaa wanni namaa maali akanan naase waan ofii kiyyaa tanaase mirgan qaba waan barbaade haasa'u fuulli koo ifaa ta'ee keessi koo madaa ta'ee sinii galee fuulli koo akkuma isin argitan kana qulqulluu kana ta'ee keessi koo garuu madaa argaa jirtu jechuudha. Wanti hundumti argaa jirtan kuni waan qabatamaan ta'aa jiru. Fayyaa keessanii baga nagaa fayyaa taatanii hordoftoota kiyyaa egaa xiiqiin dammara mi'oofti akkuma jettan akkuma Oromoon mammaaku jechuudha. Xiiqiin dammara mi'oofti yoomiyyuu taanan an namaaf gajjedhee buluu miti eenyumaafuu gajjedhee hin jiraadhu siniin galee eenyumaa waan barbaadan haasa'aa na arrabsaa fayyaa qabdaayii fayyaa maalii warri jettan jechuudha. Fayyaa qabaannanuun akkatti walal jedhee zanaa jedhee dhufa yeroo tokko jechuudha. Maaliif miqanyaa yaa gubattuufan fuulli koo ifaa ta'ee keessi koo madaa ta'ee sinii galee fuulli koo akkuma isin argitan kana qulqulluu kana ta'ee keessi koo garuu madaa argaa jirtu jechuudha. Wanti hundumti argaa jirtan kuni waan qabatamaan ta'aa jirudha. Waan qabatamaan ta'aa jirudha. Kaleessa nan deema jedhee ka'ee akkan aareen akkan gubadhee nan deema jedhee ka'een na dhoowwee na hambise jechuudha. Na hambise akka an deemne akka maatiin kootis hin dhageenye. Maaliif rakkoo kanaa oliititu uumama dhugaa dubbachuuf taanan baay'ee haaruu maatiin koo. Kanaafuu eenyumaafuu gad jedhee hin bulu ammas maatii koo irraa hafeedhe hanga har'aatu hanga ammaatu qa'ee taa'eet akkan ani hin deemne na dhoowwaa jira jechuudha. Kanaafuu immoo ani gadi jedheetu buluu jiraachuu hin barbaadu. Haga ishiin narraatee jechuutti haga intalli tun narraatee jechuutti intalli tun ishiidha kan jireenya koo keessatti cinqii kana hunda fide jechuudha. Abbaa manaa kiyyaa akka itti bulfadhu ati natti himtuu narraa callisiisi jedheen hin jira. Abbaan dirribaan baay'ee nama gaariidha. Akkuma waan wajjiniin turte argitee wayii akkuma waan wajjin bultii ijaarrattee argitee wayii dirribaan nama baay'ee gaariidha. Ishumatu irra dha'ee ishumatu jecha ishii fudhachuu didee keessanillee bilbilee fi wanni inni jedhu dhaga'uu diddee jetti jechuudha. Dhageessaniirtu jechuudha. Ani viidiyoo ishii muree fidu I don't care. Ishii viidiyoo kiyya murtee bakka inni na rukutu bakka inni na xafa'u bakka jecha badaas jenne jecha gaaris jenne fiddeesuma dhufti ishii. Ani garuu fideen dhufu maarraa godhu nan galchu jechuudha. Ani immoo waan fe'es ta'u isin lamaan duubatti na deebistanii atii fi dirribaan duubatti na deebistanii nama jiraachuu danda'u miti. Siigalee siyaa galu nama duubatti namni na deebisuu danda'u miti. Abadan duubatti hin deebi'u. Narraa teessu narraa taa'e hin taa'u jettu immoo akkanumatti waa'uma kee hojii godhadha. Waa'uma keetiin hojii godhadha waan baranaa. Dirribaan dubbiin qabee isatu qabbaneessee isatu kaskas isa gaarii goote ana badduu goote yeroo hundaa nama badduu goote. Mee guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko mee balleessite isaan jettee beetta jettee hin beektu jechuudha. Anuma badduu goota yeroo hundaa.
sinimmoo maa waree fi miidiyaa rafiddoo maali yoo arraba hin dhaga'u nama tokko arrabsitanii dhiistanii nan galchuun ana maaltu narraa hir'ata yoon boo'es abbaan naa hubate naa hubata yoon boo'u yoon keessa hoo himadhu sinii galee maaliif keessa kee baastee himatta maaliif jireenya kee baastee himatta eeshi haga yoomitan jiraadha haga yoomii dararamaa jiraadha haga yoomii tumamaa jiraadha haga yoomititti namni ganna qabaa jiraadha haga yoomititti hanga hojii koo dhaabuu dura sii ga'an hanga yoomititti namaaf jecha ni gale abbaa warra baay'eedha dubartoota baay'eedha biyya ormaatii galanii bakki isaan bu'an kan dhabame hin hojjennedhanii warroota karoora qaban warroota hojiin isaanii ciccimoo ta'e warroota nama barsiisa fuulduraafis ta'e gara fuulduraatti hojjetanii iyyeessa of bira darbanii iyyeessa wayii gargaaruu danda'a nama ofii gadi isaanii gadi jireenya isaaniitii gadi jiraachaa jiru tokko gargaaraa jira gargaaruu fedhii qaban namoota meeqatu abbaan manaa isaanii akkasumas warroon isaaniitti dhiyaatan duubatti kan hambisan meeqa jira meeqa isaaniitti hiriyaan dhirsa hiriyaa fudhatti meeqa ani immoo santaa'ee dhaggeeffachuun barbaadu abadan santaa'ee gonkuman dhaggeeffadhu ta'uu baannaan addaan bahataati malee duubatti hin deebi'u hojii koorraas hamman danda'een immoo nan falmadha waan narra hin jirre tokko hin jira jedhee yoomiyyuu dubbachuu hin danda'u qabamee qabamuu baatee jaarsummaan hidhamuu baatee qabamee qabamuu baatettu waan narra hin jirre san jira jedhee dubbadhu erga akkas ta'e erga xiiqii ta'e dubbiin garuu xiiqidha sinii galee erga ishiin amanuu diddee miidiyaa irratti hangabaasadha anis immoo hin amanuudha waan narra hin jirre tokko hin jiran jedhuudha fe'aa narra hin jirre tokko ofirratti fe'uu hin barbaadu sinii galee kana fakkaata dubbiin koo har'a yoo narraa teesse narraa taa'u yoo narraa hin teenye immoo waanan godhu tokkollee hin qabu jechuudha akkanumatti itti fufna wallola maalidha baay'ee jireenya koo keessaa waa'ee dirribaatis hin galchu waa'ee kootillee hin galchu siin jedhee si karadhee si dadhabe jechuudha yeroo hunda innillee sirra lola yeroo baay'ee sirra lola maaliifi dhugaa qabdii kan jedhu jechuudha dhugaa qabdii kan jedhu sirra lolaa jira ani immoo maana biraan qabu ati immoo sobdee afaan toltee haasofta ani immoo daariktii fayyaalummaa tiyyan haasaa jira jechuudha kanaafuu eenyumaa sodaa hin qabu siin jechuu barbaadetan walumaa galatti hordoftoota isinillee na hoof kolchaa maaliif iddee diftaree waree kee warri jettan tarii hoo har'aa barattan jedhee silaan barattan nama arrabsuu malee wanni isin barattan hin jiru arraba bichaa beektu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e nama arrabsina hamma isin danda'ame tokkoon nama gorsaa nama deebisuu yaalaa nama sirreessuu yaalaa arrabni keessaa siriyyuu umaa siriyyuu jechuudha arrabni keessan dirribaa akka inni natti jabaatu akka inni siruma miidiyaa irraa na fageessu taasisaa jirtu jechuudha keessattuu arrabni isin isa arrabsitan wanna namni hin jenne jettanii nama arrabsitanii akka dhiironni akka dubartiitti cakkanan kan taasisan isin jechuudha warri koomentii nu warra hojjetu miti warra ta'ee nu laalu kana jechuudha keessattuu osoo hubatiin koomentii akka malee hin barreessina maaliif koomentii sun nama ajjeesii jechuudha dhugaa dubbachuuf koomentii badaan nama san miidhi jechuudha akkan ani miidhamu barbaaddu isin ni gala akkan ani miidhamu yoo hin barbaanne koomentii badaa hin barreessina akkan ani miidhamu yoo hin barbaanne akkan ani miidhamuuf miti akkan ani miidhamuuf isinis koomentii badaadhaan ati akkasiyyoodha ati maaliidha ati gowwaadha ati jaarsa ati kaan jettanii hin barreessina koomentiin akkasii sun akka inni garaanatti jabaatu isa taasisaa jira jechuudha kanaafuu akkasin godhinaatiin jechuun barbaada
xumurachuullee gahe garuu isin yaanni keessan hundumtuu gaarii ta'e yaadota nama tokkooti jechuudha. Osoo laaliffaa kan koomentii barreessu jira. Osoo gubaa namaa keessa namaa hin hubatin kan koomentii barreessu jira. Osoo haala namaa hin barin kan koomentumaa muddamu jira. Akkasiin ta'ina akkasii miti. Ana na gorfachuu barbaadu taanaan guute wanni gaarii wanni isin jettanii barreessitan namoonni baay'een keessan waan gaarii naa barreessitan. Keessanillee dhuftanii dhiisimee yeruma xiqqoodhaaf miidiyaa kanarraa fagaadhu of laali warri naan jettan. Isallee laali madaali. Bakka miidiyaan hojii keetii hojjedhu garuu irratti walis saaxilinaa jettanii warri koomentiis naa barreessitan warri keessanii dhuftan galatooma ulfaadha isin jedhu waan biraa isin jedhu. Warroonni immoo akka inni garaa natti jabaatu akka inni miidiyaa kana na cufsiisu warreen barbaadan jirtu jechuudha. Maali anoon hojjedhu maaltu narraa hir'ate si jamma wanni narraa hir'ate hin jiru wanni duubatti deebi'uufis hin jiru hojii koo nan hojjedha bakka nan hojjedha. Waa'ee namaa immoo yoo waan barumsa qabaatu ta'e akkuma kana jechuudha. Hiriyaa gantuu soo ta'e hiriyaan gantuudha irraa goraa jechuuf hiriyaarra yeroodhaan of qoxxabaa akka kojjala of hin buusinaas jechuu barbaade tanan gadi baasee wanti kun barumsa qaba jedhee malee mana ofii basaasuu barbaadu hin jiru sinii galee mana koo basaasuu osoo hin taane maaliin godhaara yaadu mana haasa'a malee maal haasa'u yaada haasa'ee bakka akkanumaan maali yaada miidiyaa irratti haasa'uu hin danda'u moore maal dhuftee maali haasa'uun kee immoo maalidha immoo jammartee anumaan haasofne gaafte jammartee immoo kan lakki siin jira aga namaa lakki aga namaa si karadhe lakki aga namooma aga hiriyooma si karadhe lakki dee waan namaa kana haasoftaan maddee naasofne sittiin waa'ee namaa maal haasofte reshii mee maal haasofte maan haasofne maal haasaa hartaan naasofne natti waan haasofte amma dafe maali aan haasofte maan haasofne maal dhageessere maali adeemu maal haasaa harta hundu raasattaan dhagaa irra sagadee kee maali aan haasofte ani hunaan maal jibziim jettee anumaan haasofne ishii haasa'e waan haasaa hartu waan dhaggeeffadha ishii haasa'e mee dubbadhu bakka xumureeyyam xumure ani hunaan xumurtaa waan haasa'uu qaban waan tokko as keessaadhaa gollaalta maalidha inni waan ati dhageessu ammallee waan biraa fiddaa waan biraa taasoftaa guri maalan haasa naan dhagaa maalan haasa hin beekan waan ati taasoftu amma waan biraa taasaa harta amma maalan haasa'een argite waan haasofne sujjamma waan haasofne waan bakka haasa'uu mirgan qabaa sujjamma mirgan waan namaa hin haasa'ini waan kee dalagadhu aga namaa kaleessa nan deemannaan na dhoowwite miti har'a immoo miidiyaa kiyya irratti waa'ee namaatiin ala waan biraa yoo haasa'e rakkoon qabu miti waa'ee kiyya haasa'adhe miti singalchu bakka ani waan namaa sana dhaga'u jecha namaa dhaga'u waan namaa suma dubbatu akkuma samuuna si dhoogu samu waanuma namaa wanni namaa maali kana naase waan ofii kiyyaa tan haase mirgan qaba waan barbaade haasa'u anaa dhaga'u waan tokko dhaga'u amma naan dhaga'u ilaalta ati namni yoo miidiyaa irratti waan biraa haasa'e waan barnoota waan nama barsiisu haasa'e akkanuma kaatee waan namaa ebeeduun kanaan kee naan dhagaa ammoo naan dhagaa yookaan maqaa kee dhooftaa yookaan maqaa nama biraa dhooftaa naan dhagaa ilaalta ammoo asirratti ani fati immaa baranaa oltaa silaa kaleessa na dhoowwite miti Bakka kaleessa na dhoowwite miti akka hin deemne kaleessa na dhoowwite ishii sammuu koo ishee asumattuu mee boqodhu jettee na dhoowwite miti. Ati kanumaa dhabdee maal ta'a siin jedhe bakka dhabdee ta'u waan biraa isaa waasaa nama naaseen siin jedhe. Bakka ishii deemna bira. Bakka asaa nama naaseen kaa. Amma dubbii biraatiif taata ishii Bakka fayyina. naaseen bakka waan gurri waan tokko dhagahuun barbaadu. Bakka namirratti akka naasofne bakka itti hime. Ati bultii biraan qabdu bultii kana malee kana hin beektu. Waan namni sitti hin buusi silaa akkamatti ishee sittanidha moo maalan godha silaa kana maama sitti. Maala naasee ishii waan naasee natti mamma. Waan naasee ishii natti kana natti haasofte jedhi natti. Kana haasofte kana na hamatte waan badaakuu kana haasofte jedhi too ishii dubbadhume waan namaatis kan silaa dhageeche miti ree waan namaatii jettee dirqamtaa anaan lolaa hartaa dhimma gandaatii dhugaan akka narra jirutti naan lolaa hartaa jecha hartaan dhaga. Yoo sirra jiraate galchi waan namaa siin jedhe malee illee bakka aga dhugaa namaa san baasii. Bakka anis immoo waan narra jira tokko giddiidhaan narra hin gootu giddiidhaan fidinaan jettu lafa godhinaan hin jettu.
abadan hin ta'uu kun sirumaan ta'u dhugaa baaftaa sirra jira bakka hin barbaadan ishi maal gocha dagalee deemtee waan biraa ittiin jetta kan moo inaa softu ani ishi maanin narraa gorii jechaan jira mallee ishi maal godhuu dandeessa ishiin akka nama inni dubbiillee sinii qabne dhugaa sanillee baasee bakka taa'e na biraa deem kai waan nama tokko gurri kee dhagahuun barbaadu sunuma tasuma balaa kee tan arrabsamaa dhagahuun barbaaddu miti namni arrabsa saba keeti dhagahuun hin barbaaddu miti ani immoo giddii dhageessa asii arrabsan kamaa rakkadhe saba kee tan arrabsamaa maa si faana fuudhe maal rakkadhe moo si faana ni wajjin irraa fuudhe ofii keetii gaafa duraallee ofii keetii meenan gaafadhaa jettee miidiyaa bantee haasoftee mitiire sanuma ka dubbiin sun xaxamee saba keetii kan hunda agarraa dhufee ani kun balaa keetti tan ani namni hin beekne arrabsaadha sababa si faana fuudhe si faana waa fudhanne sittu beeku kana sababa keetan arrabsamaa ani waan ati waan namaati jettanii to sin tol beeka akkatti walitti irraa fuutanii walitti kennitan amma moodii waan kana maatiin koo dhaga'uu qabaayyuu ani kophaa kiyyatti manga yoomi tazimmi jedhee ta'a mantaqaan maanuu har'a boru dhaga'ee dubbii kana laalanii furanii isaantu beeka namni hojii biraa yaada karoora biraa yaada waan biraa yaada ati kan gurguddu kan ma gurgudde haadha gahu gurri kee